jenna saydoo keenya ammoo akkuma dura siin jedhee jaalalli micayyoo kanaa yoo keessa kee hin jirtu taate micayyoo kanarraa osoo fagaachuudhaaf jechuun namni ammoo atattamuma kanaan jala mureetan sirraa fagaadhaa jettee isiitti dubbachuu osoo hin taane adeemsa keessaa micayyoo kanarraa fagaachuudhaaf osoo yaaltee gaariidha. Atis jireenya qabdaa, ilmaan kan kee haadha manaa kee qaalii sana ishii waliin jiraachuu siif wayyaa. Akkasuma immoo haadha manaa biraa barbaadda yoo taate haadha manaa biraa kan abbaa manaa hin qabne yookiin kan hiriyyaa hin qabne kanaati manaa keellee si jaallattee wajjiniin jiraachuu dandeessan. Si galee haati manaa keellee si jaallattee kan haadha manaa kee wajjin waliigalteedhaan ilmaan kan keerree si jaallattee kan jiraachuu wajjiniin dandeessan osoo barbaaddattee akkasii wayyaa. Dhaamsi nuti siif qabnu kanadhaan dhaamsi nani harka dhaqanii itti seenanii raawwatanii kan wajjin rakkatan kana baay'ee takka namatti ulfaata. Wabiin amma ofuma isaatii jechuudha. Ofuma isaatii harkaan geessee itti kennee raawwatee amma miidhamaa jira jechuudha. Gaafa dura piraankii akka ayyuun taatu taasisee wabiidha akka seedoon piraankii ayyuu taasisu kan godhe wabii mataa isaati jechuudha. Ayyuu dhiifama. Ayyuu dhiifama. Amma rakkataa jira. Mee viidiyoo kana laallee walitti deebina. Egaan akkuma argaa jirtan jechuudha. Seenaa kaleessa waliin dabarsaa turan, wantoota kaleessa waliin ta'aa turan, alhaala kaleessa wajjin taphataa turan yaadatee raawwatee amma egaa mana bunaallee dhaqee bunallee dhuguu dadhabee bakka bunaa taa'ee isii sammuu keessatti yookiin immoo yaadate keessa isaatti jechuudha. Sanaan booda bunichallee dhiisee deeme natti fakkaata, waan dhuge na fakkaatu. Egaan dhugaa wabii waa baay'eedhaan bahaa jira. Waa baay'eedhaan bahaa jira osoo jedhu guyyaa dheengaddaa Sumayyaan qalabatiin badee kan jedhu odeeffannoon isii bira ga'ee qalabatiin birrii guddaadhaan bitame akka badee jechuudha. Seedoon birrii guddaa baasee raawwatee kan ayyuudhaa biteef qalabatiin akka badeedha kan dhageenye. Namoonni baay'een keessan dhageessanii jirtu. Har'ammoo waan haaraa dhufe jechuudha. Maaliifin mucaan kun haqa isaatiin deema jechuudha. Haqaan deema, dhugaa qaba, hiriyyaa isaati. Yeroo sanatti mucaan kun fattanuudhaaf jira miti. Namoonni warri dubartiis baramma yeroo tokko kan abbaa manaa isaanii fattananii jiran bara dubartoota itti erganii raawwataniiti sin jaalladha jedhiini bakka asii malee jiraachuu hin danda'u jedhiini mana jedhanii raawwatanii bara kan shawwadanii jirani. Amma innis wabiinis ayyuu akkasittiin piraankii ishii gochuu barbaadeet piraankii ta'e ofii isaatiif jechuudha. Piraankii qofa osoo hin taane zeeroo gale. Zeeroo. Miskiina wallahi. Miskiina dhugaa rabbi. Baay'ee tokko ulfaata. Har'ammoo waan haaraa dhufe kaa jechuudha. Iyyaasuu mana Iyyaasuu birraatti argitanoo ta'e har'ammoo oolatu badee jedhanii oolaa kan cidhaaf bitame jechuudha. Guyyaa cidhaa kan qalamu na fakkaata ta'e hoolaan maaliidhaaf garuu kan qopheeffamu? Horiidha miti sangaadha miti cidharratti kan qalamu sangaadha miti. Hoolaan maaliif bitame jira? Hoolaa qabatanii dhaqu? Maaliif jira? Hoolaan maaliif bitame dhugaa? Hin beekne garuu hoolaan maaliif akka bitame hin beekne garuu hoolaan badeedha kan jechaa jirani. Akkuma beekamu egaa viidiyoo Sumayyaa keessatti yoo dhaggeeffattanii Sumayyaan qalabatiin kun badee miti wabii kaasaa wabii kaffalameedha kan jedhame. Already wabiin wanti kaffalameef akka hin jirredha quba kan qabnu. Homaa wanti kaffalameef hin jiru, wanti isaaf irree godhame tokkollee hin jiru akka jedhametti odeeffannoo kan irraa qabnu jechuudha. Egaa wabiin ofuma isaatii of yaalchisaa ofuma isaatiif of wantini jechaadha kan inni jiru, of akkamaadha kan jiru. Egaa dhiigni isaas kan kenname wanti dhiiga isaa sanaafis bakka bu'aa dhiiga isaa sana kennameef tokko wanti jiru hin jiru. Ofii isaatiif of akkamaa jira, ofii isaatiif of gargaaraa jira jechuudha. Haa ta'u malee jaalalli waan nama hin qoonne hin qabdu. Jaalala waan taateef jaalalaaf gatii baay'eetu baha. Jaalalaaf waan guddaatu ta'ama.
haa ta'u malee ammanis jaalalaaf gatii baasaa jira jaalalaaf of kennaa jira jechuudha of kennaa jira osoo hin taane gaa yaa hanga lubbuutitti of dabarsaa jira jechuudha inni walaakin rabbiin isaa jabeessu uumamaa jechuu hin dandeenyu bakka kanatti dhaamsin ani seedoodhaa qabu yoo jiraate micayyoon tuni dura isa gaa tarii akka carraa ta'ee jaalachuu dandeessi seedoon immoo jaalala micayyoo tanaa of keessaa hin qabu dura waan ta'eef yaa piraankii godheennaanuma piraankii gochuu dhaqee ittaansee immoo mucayyoo tana kana dura waan beeku miti jaalatee waan jaalalli micayyoo kanaa keessa isaa jirtu miti dirqamuma ta'eeti kan inni amma micayyoo kana wajjin jiraachuudhaaf yookiin immoo fuudhuudhaaf kan itti adeemaa jiru si jaaladhee jira waanuma ishiin jetteeniif jechuudha. Jaalalli nama tokkitti nama jaallatee inni tokko yoo jaallachuu baate jaalala garaa fuulduraatitti jireenya garaa fuulduraatitti bareedduu namaaf hin taatu. Haa ta'u malee immoo jaalala sana keessatti lachan isaaniiyyuu tokkoof tokko ta'anii yoo wal jaalatanii ta'ee jaalala bareedduu yookiin immoo jireenya garaa fuulduraatittiyyuu jireenya bareedduu kan jiraachuu danda'ani. Anamma akka yaada kan kootti seedoonni jaalala micayyoo kanaa hin qabu. Micayyoo qofatu jaallatee jira akkana ni yaadii yookiin akkana itti ilmaamee jirutti jechuudha. Maaliifin kana dura sadii micayyoo tana hin beeku waan ta'eef jechuudha. Yaa wabiituyyuu piraankii godhi jedheeni piraankii gochuu dhaqee raawwate. Egaa wantoonni guyyaa sana irratti raawwatame seedoo irrattis waa baay'eedha akka bal'aas argatee jira. Egaa waa baay'eedha haa ta'u malee miidiyaa irratti egaa urfatti meedaa irrattidha kan isaan akkasittiin piraankii Fami godhamu namni sun qeebale jechuudha. haa ta'u malee Hamilee nama cabsa sirriidha. Dogoggora guddaa dalagee akkatti tore jettee yaanne maaliif wajjin turreen beenu yeroo tokko lagarraa ijoollummaan isii beeka isiin tolcheen guddatini. Akka qoosaa maatiin akkas jedhaa ture akkuma achirra dubbannetti. Kanaafuu dhiifama guddaa naaf godha. Isillee dhiifama guddaa gaafadha. Viidiyoo irratti akkuma argitanitti dhiifama ni gaafadha. Sila aartiin deemtee achiin waan badhaasa bareedaa isa yookaan hadiyyaa bareedaa bitee araarfadha inshaallah waan gatiin isaa qaalii ta'e. Kanaafuu isinis laayik gochuun jajjabeessaa isin jedha maaliifi wabiin amma waan dura micayyoo kana akka isii seedoon piraankii godhu kan taasise wabiidha waan ta'eef wanta tokko amma yoo inni caanni godhee raawwadhe kanan dubbadhu ta'e wanti sun jalaa natti kaati balleessa qaba kaanis kanaaf ofirra sodaataa barintinii jedha malee osoo balleessa qabaachuu baatee bar jabaatee dubbatataa ture garuu waan balleessa qabuuf ofirra qabata waan balleessa qabuuf ofirra qabata jechuudha walaakin wabii keenya rabbii sibira haa dhaabatu abshiir siin jenna. Garuu ani akka yaada kan kootitti dhugaan kan kee ammallee hojjetaa jirtiin jedhaani tokkoffaa irratti qalabatiin birrii guddaadhaan bitame badee jira lammaffaa irratti immoo hoolaan badee jira sadaffaa irratti maaltu akka badu hin beekamu yookiin immoo ayyuu dhumatuyyuu badee si bira dhufuu danda'a abdiidhaan eeggadhu siin jedha abshiirii si jaalanna si kabanya yoo didamte immoo yaa andu heeda andu takka laalu arille inde didamnaan immoo tokko yoo deeme tokkotu bakka bu'a jedhama waan ta'eef miira keellee of eegi ofillee hin miidhini kanaan booda lolaafirree hin deemini hin miidhamta waan taateef abshiir siin jenna saayidoo keenya immoo akkuma dura siin jedhee jaalalli micayyoo kanaa yoo keessa kee hin jirtu taate micayyoo kanarraa osoo fagaachuudhaaf jechuun namni ammoo atattamuma kanaan jala mureetan sirraa fagaadhaa jettee isiitti dubbachuu osoo hin taane adeemsa keessaa micayyoo kanarraa fagaachuudhaaf osoo yaaltee gaariidha. Atis jireenya qabdaa ilmaan kan kee haadha manaa kee qaalii sana ishii waliin jiraachuu siif wayyaa akkasuma immoo haadha manaa biraa barbaadda yoo taate haadha manaa biraa kan abbaa manaa hin qabne yookiin kan hiriyyaa hin qabne kanaati manaa keellee si jaallattee wajjiniin jiraachuu dandeessan si galee haati manaa keellee si jaallattee kan haadha manaa kee wajjin waliigalteedhaan ilmaan kan keerree si jaallattee kan jiraachuu wajjiniin dandeessan osoo barbaaddattee akkasii wayyaa dhaamsi nuti siif qabnu kanadhaan dhaamsi ani siif qabu osoo akkas godhattee gaariidha mucaan kunis nu jalaa miidhamee jira maaliifiin bakka kanatti hiriyyaa waggaa dheeraa waliin turanidha daa'iminatiidha kaasnee wajjiniin egaa agaarraa geenyedha kan isaan jechaa jiranii egaa hiriyyaan yeroo daa'iminatii waliin dabarsanii dhufanii namatti oofti
Kanaaf iyyuu jechuudha seedoo keenya osoo harka keessaa baafattee kan siif taatu kan haadha manaa kee wajjin walii galtee qabdu osoo barbaaddattee siin jedha dhaamsi kan koo kanadha. Namoonni haaraan gara chaanaala kanaa dhuftan sabiskiraayib godhaa maatii ta'an isiniin jira kana hundumaan gootaniif galatooma.